ልጅ ፍለጋ ቢማትርም አይኔ መቻ አገኛትና ሳሳ እንጂ ጎኔ ብታዩት አጠፋ ውበት ምልክቷ ካያችሁ ጠቁሙኝ፣ እሷ ናት እሷ። በቅጽበት እይታ ቢማረክም ልቤ እንዳያርፍ ባንጂ ተይዞ ሀሳቤ፣ ቢወርድም ከቆላ ቢወጣም ከደጋ ዛለብኝ ጉልበቴ አንቺን ፍለጋ፣ አልሆነልኝም ማግኘት በፍለጋ። አንቺው ብጠሪኝ ና ብለሽ እዚህ ጋ አቅም ቢያሳጣኝ ቢደክም ጉልበቴ አንዷ እይታሽ ሆነችኝ በርታ። ሁኔታ ወልመረቱ shukrii rabbii baga deebine. Isintu abbaa nama ceemine shukrii rabbii baga deebine. Dhiira dubartii illeen jarree maruu shukrii rabbii baga deebine. Isintu abbaa nama ceemine shukrii rabbii baga deebine. Dirqama kanoonya walakatoon shukrii rabbii baga deebine. Isintu abbaa nama ceemine shukrii rabbii baga deebine. Isintu abbaa nama ceemine shukrii rabbii baga deebine. Isintu abbaa nama ceemine shukrii rabbii baga deebine. Yawree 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 rabbii baga deebine. Ganni galee booroo balbalatti shukrii rabbii baga deebine. Isintu abbaa nama ceemine shukrii rabbii baga deebine. Baguma dachaane qasmaratti shukrii rabbii baga deebine. Isintu abbaa nama ceemine shukrii rabbii baga deebine. Shukriin karabbiiti awwalatti shukrii rabbii baga deebine. Isintu abbaa nama ceemine shukrii rabbii baga deebine. Isintu abbaa nama ceemine shukrii rabbii baga deebine. Isintu abbaa nama ceemine shukrii rabbii baga deebine. Yawree rabbii baga deebine. Yawree rabbii baga deebine. Yawree rabbii baga deebine. Yawree rabbii baga deebine. Silkiin birga keessa lallabne oo shukrii rabbii baga deebine. Isintu abbaa nama ceemine shukrii rabbii baga deebine. Tarafa lamaanuu dhaqqabte oo shukrii rabbii baga deebine. Isintu abbaa nama ceemine shukrii rabbii baga deebine. Dheeraa saabiqaanuu maddabne oo shukrii rabbii baga deebine. Isintu abbaa nama ceemine shukrii rabbii baga deebine. Laalaa jara dhoorgaan dadhabde oo shukrii rabbii baga deebine. Isintu abbaa nama ceemine shukrii rabbii baga deebine. Isintu abbaa nama ceemine shukrii rabbii baga deebine. Isintu abbaa. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota kiyya, jirra jirtu bakka isin jirtan nageenya haa jiraatu. Baga jiraattan, baga Jum'aa mubaarak geettan. Kabajamtoota hordoftoota kiyya, fuularraayyuu ni beellataa jechuudha, akka waan gammachuu isin dhageessisuudhaaf deemu jechuudha. Osoo laffaaf dawlaa takkan godhin jechuudha. Baga gammaddanii, sabboontuu argee bakka isin jirtu hunda argee dhufe jechuudha. Akkuma tanaan dura viidiyoo tanaan dura seenee marree urgasii deebi'ee chaanaala keerra viidiyoo gadi hin dhiibne jechuudha. Haga isii argutti isin deebi'u jedhee deeme jechuudha. Alhamdulillahi, kun arge rabbi hin qaanfachiifne jechuudha. Argee kun afaan callisee haadhatti illee osoo hin himin dhufe jechuudha. Haala mijeessee akka itti mana deebisuu callisee afaaniin callisee guyyaa tokko mana deebisuu deema jechuudha. Akka itti mana deebisullee kan waliin laallu ta'aa itti yaadne. Garuu erga nama isiin bira jirtu argee, bakka isiin jirtu argee, anisii ol bahee dubbisee kootu mana deebitaan jenneen jechuudha. Maaliif akka itti dhaquu fi akka itti mana deebitaa akka walumaa galaan jechuudha, akka nama isiin rifattee yookaan bakka san jijjiirtu maal maal osoo hin ta'in jechuudha. Nama isiin bira jirtu waa hunda qoradhee dhaqee dhugaa ta'uu ijaan argee, ka isiin dubbisin, ka isiin waan jedhin deebi'e jechuudha. Ammas ammoo haadhaanis ka waan jedhin, maaliif akkamitti deebisee mana galchaa, akkamitti mana haadhaatti deebisaa ka jedhu xiqqoo itti yaadeetumaa karaa deebisuun sallaalee ka'ee dhaqaa jechuudha. Walumaa galaan osoo haadhatti illee hin himin. Maaliif osoo akka tasaan hojiin deeme dheeni guyyaa san diddee dirqiin qabee yoo deebisuu ni baddi. Kanaaf ammoo yoo achi dhiises bakka jijjiiratti. Kanaaf callisee osoo haadhatti illee hin dubbatiin, osoo ammoo yoo haadhatti illee dubbate dafii na geessi maal maal osoo itti yookaan bakka sana jijjiiratti. Kanaaf callisee dhufe jechuudha akka itti deebisu. Sababa isii baddee ammoo akka itti deebisuu silaafuu qabaniitu mana haadhaatti deebisuudha ni beekama. Garuu kasaniiti miti sababni ra'iisiin isiin durarraa badde sunoo maali? Ka jedhu saniif furmaata godhuu yaalii gochuu jira jechuudha. Garuu akkamiin yaalii itti godhaallee na dhibee kana ammoo ammaaf ammoo waan takka inni irraa isiniif himullee hin jiru jechuudha. Wanni hundi maaliif wanni hundi harka kiyya waan hin ta'iniif jechuudha. Gana barumsas waan fixuuf abbaanis waan hidhaa jiruuf haatis waan kophaa hafuu ittiin tolleef jechuudha. Tiyya qofa akka beekutti tiyya akka isii san jirtu walirratti waan naan deemnee fi waan isiin amma yookaan warra kana guutuu gartee Mustafaan filadhan jenneef jechuudha. Bakka kana isiin akka hin gorre isin beekaa anillee filannoo kana waan hin kenneef garuu furmaanni jiru maalii jedhee hagamma irrallee rafee durallee tanaan durallee sababa saniifuu karoora kiyya kan duraan isii san jijjiiree jennaanuu isiin halkaatee badde jechuudha. Ammas ammoo sanumaan amma hoo maal godhaa ka jedhu irra jira jechuudha. Amma hoo maal godhaa ka jedhu irra jira walumaa galaan. Kanaaf ammoo kabajamtootaaf hordoftoota kiyyaa namni hundi Rabbi haa qajeelchu, nama hundaa yoo Rabbi haa laaffisu isarraa dhuftu malee wanti kuni akka namni yaaduu miti jechuudha. Xiqqaattee guddaattee bareeddee fokkatteetu Rabbi irraa dhuftu malee tuun loohal mahfuuzitti yoo dura namaan barreeffaminii abbaan fedhe waan fedhe dubbateef waan fedhe yaaleedhaa fi eegan nama hundaaf guutu jechuudha. Kanumarratti ammoo didee jedhee mashaayira isii cabsuu diddaa kan dalgade. Marumaafuu walumaa galaanii gammachuun tiyyallee na keessatti hin cabdu isiin manatti haa deebitu nagaanii yoo isiin nagaan jiraatte gammachuun tiyya tokkoffaan tunuu gammachuu tiyya jechuudha. Sababa Mustafaatiif baatee waa irra buutee jechuun Rabbiin nuuf didee alhamdulillahi. Nagaan galuun isii qofti naaf gammachuudha. Gammachuu lammaffaa ammoo gaafa furmaanni wayii argame gammanna jechuudha hundinuu. Kanaaf kabajamtootaaf hordoftoota kiyya isinitti illee dheeressuu waan dheeraallee harkaa isiniin qabu xumura qophii kiyyaarra ga'ee jira. Haa qophii kiyyaa akka xumura warra wajjin turtan galatoomaa horaa bulaa. Irra guddinni ammoo namni gariin ammoo akka waan hunda keessa beeku Mustafatu miidhee Mustafatu maal godhe warra jedhan san irra guddinni. Namoonni baay'een Nasiimaan siin taatu sabboontuun siif wayyaa sabboontuu siif wayyaa sabboontuun walumaa galaan kan jedhu jira jechuudha. Ani kana hunda wallaaleetii miti jechuudha. Namni sabboontuu illee narra beeku hin jiru amata lamaa fi wayi waliin jira jechuudha. Garuu ammoo deeguu irra eeguu wayyaa takkatti naa bitaa jedhee namtichi. Jechaadhaa fi malee anis ni beekaa walumaa galaan waa hunda namni narra beeku hin jiru jechuudha. Sabboontuu irraayyuu taa'uu Nasiima irraayyuu warri na gorsu sunniin jechuudha. Hunda narra warri beeku hin jiru. Abbaan ammoo waan toltu malee waan badduu silaa ofiif hin filatu garuu ammoo akkuma ta'ettuu ta'u Rabbii jallattuma ta'e namni waa qajeelchuu jedhaa silaa jechuu deebine jechuudha walumaa galaan Rabbi tama namni jallatti dhuntan Rabbi nu waa qajeelchuu wanni nu deebise isiin sabboontu caaltee osoo hin ta'in jechuudha sabboontuun isiin irra yookaan hir'attee osoo hin ta'in jechuudha wadiyyaa miizaaniyyaa garagaraa jirra jechuudha miizaana garagaraa irra jirra. Miizaanni garagaraa walii yoo qixxaa'e malee dubbiin hin deemtu jechuudha. Ammoo kanaaf ammoo ammallee irra deebi'ee isinii jedha dura dursee Rabbi akkuma jenne nagaan deebisee yaada hundaa walumaa galaan nu sirreesse isiin nagaa deebitee abbaa isiillee nagaan baasee haa jedhu Rabbi abbaa isiillee nagaan haa baasu jechuudha. Ittaan sodaan ammoo tataanii duubatti deebinee Rabbiin itti kadhannee inshaallah furmaata itti goona. Kanaaf ammoo kabajamtoota hordoftoota kee qophii keenya xumuraa waliin wajjin turtan galatoomaa horaa bulaa asumaanii. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaani gadhaaf qabadhee isinii dhufe kanuma.